Ashamaar kafuunii jirra jirtuu hordoftoota kiyya jaalatamuuf kabajamu nageenyuuf jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Nullee nagaa keenya egaa akkuma beekamu tibba kana keessa ajandaa garaagaraatu deemaa jira. Ajandoota sanirraa dubbachuudhaaf dhufee guyyaa har'aa. Ajandichillee maalidha jechuun keessan hin hafu. Dhimmi keenya kuni baay'ee waan ulfaatudha. Garuu itti qabnee ilaallee obbolaa lamaantu walfixaa jira. Ilmaan haadha tokkooti wal ajjeesaa jira. Dhimmi siyaasa kun badaa akka ta'e beektan. Siyaasni obbolaa lamaantu bakka itti wal ajjeesee jira. Dhimma haadha keessa namni bahee jechaadha. Garuu immoo asirratti wanti ani dhaamsa isiniif kaawukin wanti nan akka ijootitti wanti kun sirrii miti yaa Oromoo kiyya jedhee isiniif kennu waa takka jechaadha. Innillee dhimma kinoo asiin kun Jawaari kun Abiyyiidha. Jawwar nan beeku, Abiyyiin nan beeku. Gabaabumatti. Ammaaf nu kan hoogganaa jiru shamarran mana madaamii soo taate madaamii keenya. Gara fuulduraa gaaffii galle moo abbaan hogganu hin beeknu isa waaqatu beeka. Jawaaris taanaan dhalattee jiraattee duudee kee tokko isin hin beeku. Jecha ijoon isin hubachuu qabdan asirratti. Dhimma Jawwar ajandaa godhattanii dhimma biyya ajandaa godhattanii miskiina dalagachuudha karaa taaribaa Suudii seenee jedhe ijoolleen daangaa irratti Arsiif Jimmaa jettanii waan lolaa jirtanii fi jechuudha dhaamsi kuni. Maaliif jechuun barbaade isin meeqoy tokkoffaa gaafa biyya baatan warri asirra teessanii gastii TikTokii banattanii naqi muka itti cabsi ajjeesi caamma nyaachisi daakuu baxabbaxii obaasi fincaa'oosisi obaasi maalii godhi jettanii asirratti ililchitan kuni eenyuyyuu jechuudha guyyaa dhumaa rabbiin jala waaqayyo guyyaa dhumaa isin duutanii biyya lafaa kanarraa gara fooniif lubbuun keessan gargar bahee gaafa awwaallamtanii firdii achiisan warri har'a si TikTok irra akkas godhi itti naqi ajjeesi waraani muka nyaachisi qalii dhiitii caamma maalii godhisi hin jedhee har'a sitti cabaccabu kun isaani miti haate si dhalte guyyicha san si birmachuu hin dandeechu. Atis kan Arsii, atis kan Jimmaa hojii kee har'a hojjettu boru sumatu itti gaafatamaa jechaadha. Isa addunyaa bor darbu Abiyyiinis nama tokko ni du'a nama foon uffateedha. Jawaaris akkasuma nama foon uffateedha ni du'a. Namni biyya kanarraa hin duune hin jiru jechaadha gabaabamatti. Wanni asinitti himu jechuudha. So Jawwar boru du'a, Abiyyiin boru du'a, isinis boru duutu. Wanni har'a seenan isin biyya lafaa kanarratti galmeeffattanii dabarsitan hundi ishiitu takka isiniif dhiyaattee dhufti jechaadha. Achitti kallacha keessa kanarratti isinii barraa. Waan tarroo jette asuma fuuluma kee kanarraa dubbifama guyyaa dhumaa firdiin jechuudha. Kanaafuu waan boru darbuuf jettanii aangoo boru darbuuf jettanii Abiyyi boru aangoo irraa kufee inni siima du'a. Mallas du'e argitanii warra isa duraa meeqatu du'e Minilikiin du'e Atsee Yaaqoobiin du'e Raastafarii Mokonnonin du'e aangoo Hayila Sillaaseen du'e aangoonni kamuu jechuudha mootu haguma fe'e kufuun nafu duuti naftu biyya lafaa irratti haga fedhe hoo Itoophiyaa bulteeyyuu Abiyyi danda'uu ni nafu. Jawwar jettanii warra Jawwaariifis dhaadatta. Jawwaaris siyaasa isaatiif xaara. Abiyyiinis siyaasa isaatiif xaara. Garuu isin dhimma ajandaa nama dhuunfaati jettanii miskiina jidduu keessan kanatti warri miidhaa jirtan mee deebii keessan ofumaa kenna. Waaqayyo boru nu gaafata boru gaafa duune biyya lafaarraa deemne warri har'a akkatti cabsii achiin falaxii asiin baasii asiin seesisii asiin ajjeesinaan jedhu kuni dhuguma na awwaadhaa. Gaafsannaa gaafatamuu cubbuu kootitti waan ani har'a kana jecha namaa dhagahee nama kawooti nama fooni nama balleessatti na ergu jecha isaa kana fudhadhee badiitti gaafaseen guyyaa dhumaa san naaf dhaabbataa namni kun. Isa jedhu sammuu tana keessa seesisaa yaada. Never end jechuudha wanti as keessatti seef gochuu qabda.
warri as keessa taa'ee afarsoo maali jettan. Maali jimma keessa biluu maali shoo boorishaa maal xiskiyyoo jettan tokkitti jechuudha. Amad boorishaas ta'u afarsoo illee ta'u hunduma ta'u ofiitti gaafatama hojii isaati. Ati isaan gaafatamtu inni isin gaafatamu guyyaadhuma jechuudha. Aangoo borkufuuf siyaasa borkufuuf Jawwar bar boru har'a du'a boru du'aan beektani. Nus bara duuna boru duuna hin beeknu. Atis kan raawwachaa jirtu huduuda irratti jechuudha. Miskiina waa'ee siyaasaa hin beekne. For example asirratti maalan jedha. Asirratti yaada ijoo isinii kenna. Ani har'a nan bulamoo hin bulu. Har'a akkan hojjedhe odoon nama kana dhiigu namni kun tasiin harkatti du'uu danda'a. Bakka nama kana dhiifama gaasi daleela jedhe dhiifama odoon gaafatti yoo biyya kanarraa du'e seenaa yoomuu nama keessaan baane aga lubbuun jirtu ni yaaddofta jechuudha namni yoo harkatti du'e. Guyyaa kaleessa maalan dhaga'e na ajjee waan feene goone Arusii faana hin firoomnu jetti shamarreen takka gastii irratti jechuudha galgala. Arusii fi jimmi waliif xalaataa. Nu Arusii faana odoon shamara Arusii mana hojii hittu anumti dubartiin odoon argeen dhiisu. Jechaa jirti jechaadha. Obboleetti kiyya namoota akkasii jecha namoonni ishii qofaaf odoon taanetti namoota ilaalcha akkasii qabanii fayyaada qaba. Jimmaan naalolaa jedhee bakka buusee isin erganne ilaala. Isheen kan Arsiin naalolaa jedhee bakka si buusee isin erganne. Isin asirratti ofumaa yaada dhuunfaa keessaniitiin kaatanii kana seentan jechaadha. Jawwar na deeggaraayi naa jedhaatii warra Abiyyii deeggaru tumaa isiniin hin jenne. Warri Abiyyii deeggartanis Abiyyiin naa jedhaatii warra Jawwariin deeggaran reebaa jedhee isin hin ejeenye. Asirratti jechaadha. Ilaalcha kan eenyutu murteessee ofuma mataa keessanii murteeffattan. Murteeffatanii mitiire har'a murteessitan jalaa bahuun hin jiru jechuudha ilaalcha kana jala. Firdii waaqa jalaa moo isattuun baatan kaarra balleessitanis tolchitanis dhiistanis itti gaafatamuun keessan nafu. So ani kanuma isinii dhaama. Jaalattanis jibbitanis dhiisa. Jawwar isin hin beeku Abiyyiin isin hin beekuuni. Yookiin Abiyyiin deema nama na ajjeesan jenne. Yookiin Jawwar deema isin hin beekan ka isaan dhalachuma keessan Itoophiyaa ta'uu lammummaa Itoophiyaa sanii fi mootummaa biyya keenya bushu jettaniituma yoo ofuma dhuunfaa keessanii ajandaa mataa keessanii uummattanii miskiina waa'ee kanaa hin beekne. Miskiina waa'ee siyaasaa hin beekne isa har'a maalan nyaadhee bula boruuna har'a hojjetadhee tanan bula jedhee hin beektan qorra kanaan jechuudha. Uffata irraa baasanii waan isaan irratti raawwatan. Bara ilmi dhiira gudeeddamu keessa jira jechaadha. Safuudha bar. Isa mootii isa amooraa fi ibidda gamooraaf saamorii bara mootummaa waaqayyo bara galaana Nuuhii bara badiisa san jechaadha bara waaqayyo ibidda samiirra gadi roobse isa santu nu keessatti ta'aa jira. Bara ilmi dhiira daffaru jechuudha. Isa safuudha bar. Duratti kan beeknu dubartiitu gudeeddama jedhanii amma sa'aatii ammaa kana keessa garuu dhiiratu gudeedamaa jira. Hinte maaliif garuu kuni maaliif nu barbaachise nuti nama akkamiiti? Nuti sammuun keenya kuni ni yaadamoo hin yaadu. Nyaannee dhugnee buluu miti. Fincoofnee udaannee ka'uu miti. Waan itti yaadnu beekuu qabna. Bishaan dhuddanii yoo dhuftan bar kaleessa gaafa bishaan dhuddanii as dhuftan hojjedhee maatis koo jijjiiraa ofiin jijjiiraa nan guddadhaa gara fuula gudduraatti xaara jettee dhufte malee har'a asii haleeni ajjeesi qabi Arusii qabi jimma qabi innis akkuma keessan hojjetachuudhaaf karaa kana ol xaaree dhufe karaa irratti qabdanii bilbilan qabu waa'ee siyaasan beeku eenyu akka isa bulchuun beeku eenyu akka marra'uun beeku. Nan xaaradha nan jijjiirama nan guddadha boru jedhee miskiinni rabbi karaa kana akka an beekutti kaan garuu akka amantii keessanitti illee hin beeku akka amantii keenyatti nama rakkataa karaa irratti sitti dhufe tokko bishaan yoo qicceef barakata waaqarraa argatta jedha. Nama beela'ee karaa irratti sitti dhufe tokko nyaata olaatteef isin garuu kan laattaniif maalinni hiitanii garafuu ulee dhiiratti muka itti dhiibu.
dhiituu caammaa afaan gootanii caammaa nyaachisu daakuu baxabbaxanii obaasu kameeratti daqqantanii jechaadha TikTok irratti adabbii akka waan haadhaaf abbaan isaa sana dabanne bar nama sana akkasitti kan isin adabdan eenyuyyuu namarratti aangoo hin qabu sis ta'ee anis nama tokko irratti aangoo hin qabu anis mataa kiyya irratti mata makiyya foonuma kiyya kana irratti aangoo hin qabu qabee baasee gurguruu qaama waaqayyo guutuu naa kenne kana qaama kiyya kana keessa qaama kiyya jedhee akka fedhe yoon godhe waaqayyo irraa na gaafataa jechaadha. Eshi maaliif waan akkasii raawwattu reeshii mee nutti himaa yaada qabdan hime asirratti yoo bal'isnee ilaalle yoo hubannee ilaalle yoo xinxalle suutanii hanqulaaliin miila godhattee deemti jedhanii suuta dubbii namoota yoo xinxalle ilaalle waa baay'ee raawwachaa deemna dhalootanan. Walaa dhaggeeffannu waliin tuffatinaa eenyuyyuu eenyu olii miti eenyus eenyu gadii miti gandummaadhaan Oromoon lamaa wal ajjeesu jechuun fannoon Oromoo ajjeestee mootummaa kana nutti qajeelti jettanii samoonni zarrab jechaan turre ishi fannoo Oromoo ajjeeste isinoo Oromoo maaliif ajjeesture isa fannoo sanuu wayya kaasuun diina sila jedhamee fi sabummaa garagara qaban beera sabiin keenya waan garagara ta'eedha fi isin Oromoonoo afaan lamaan Oromoon kutaa 11 haa qabdu malee tokkummaan tokko ilmaan haadha tokko ilmaan abbaa tokko hinde ilma abbaa kanan godhee bahe jedhi akkasan godhe jedhi gastii irra jechaniin jecha har'a goosistan kana bar tokkoon irraa gaafatamuu jirtu. Namarratti murtoon kennina isinitti murteeffamuudhaaf jira. Hinde miskiina beela'ee karaa irra dhufe akkamitti namni caammaa nyaachisa akkamitti ulee nyaachisa muka afaan kaa'a akkamitti biyyee afaanitti naqanii qaxaqqatu. Hinde maal godhi jettuun mee haa jiraatu. Ana asirratti dhaamsi asinii qabu dhiisa. Isinif fayyadu namni har'a TikTok irra taa'ee farsaanillee akkas godhaa jedhu boorishaanis akkas godhaa jedhu eenyus haa jedhu dubartoonni mana madaamii teettee itti booda ijoolleen keenya akkas goota injifannoon keenya jettanii jabduu taatu ofii dhaqee isheetti akkas godhe dhalaanillee jechuudha. Dhuguma jabduu taate harka namaatiin ibiddan qabatina warra isii akkas godhe jettanii nama ibiddatti ergitan. Borubar isin cubbuu isaa sanirra hin gaafatamtanii fi guyyaadhuma kophaa isaa boolla qabrii seenee kophaa isaatti faradama jechaadha. Kanaafuu hundi keessanuu asirratti gadi fageenya yaada waa tokko yaaduu qabna akkuma nutti dhufeetti dhufnee of keessa gadi oofuu miti sirrii miti kun. Hinde akkamitti namni namarratti murteessu aangoo qaba ana bar ana akkamitti nama akka kootitti irratti murteessa kan nutti murteessuu danda'u kan nu uume kan biyyoo irraa fidee nu uume nu xafaxafee nu uume waaqayyo jira bar kan nutti firdii kennu isa malee namni akka kooti maaliif nama akka kooti irratti murteessa riyaan. Isin hundi keessanuu dogongora keessan asirratti sirreeffachuu qabdu. Please yoo isiniif danda'ama ta'e waan akkanaa dhiisa. Kan Arsiitis kan Jimmaatis dhiisa. Homaa irraa argattan har'a TikTokiin kun bor gubata. Seenaan isin har'a galmeessitan kun garuu haga bara biyyoo jala galtanitti mucaa'oon kalee maal jetti ijoollee Arsii ajjeesne tooyibanna malee Arsii wajjin firoomnu jette. Hinde akkamitti nabbiin odoo beeku wanni kun cubbuudha odoon beeknellee dogongoraan guutee haa tooyibattu okay. Osoo beektu anin beeku kaamantiin akkasitti murteessee anin beeku Qura'aanan jedhee fi simattuu shari'aa isiitti jedhee isiitu beeka. Ijoollee Arsii wajjin firoomnu ajjeefnee kaanee yookiin tumnee viidiyoo waraabannee qaxaqqannee waan feene goonee kaanee tooyibanna malee Arsiitti firoomnu jette. Gasti gubbaa ta'etti jechuudha. Tumaa jetti macaa qabaati. Akkana jedha namni akkamitti dhalli namaa akkas jedha. Hinde erga suuta edoo madaamin ishii maarree boru fuutee gadi ishii fuutee qaxaqqattee tooyibatteen ta'a jechuudha bar. Wanni kun haraama ta'uu erga beekte erga cubbuu ta'uu beekte akkamitti nama tumaatiin tooyibannaa jetti. Hinde rabbiin barra shaangulliitii miti.
odoo badii ta'uu odoo beektu wanni kun balleessa ta'uu odoo beektu dhattee gootee rabbiin dhiifama gaafadha jettee kan miidhaa jirtu kana nama rabbiin uume miti isatu aangoo irraa qaba isatu ajjeesuu danda'a isatu qalaqqatuu danda'a isatu waan fedhe godhuu danda'a siif anallee ka uume jechaadha. Kanaafuu wanni akkasii kun sirrii miti dogoggora cimaadha. Hindi akkamitti namni odoo beeku cubbuu ta'uu odoo beeku beekee nan tooyibadha yoon tooyibadhe rabbiin naaf dhiisa. Akkamitti hin jedhaan wanni kun cubbuu ta'uu odoo beektu dura akkamitti waan akkasii keessa seente akkamitti akkas godhaa jetti nan tooyibanna akkas goone kaane tooyibanna kun jecha jedhamu. Lakki ijoolleen dubartoota sinirraa fokkisa keessattuu dubartoonni lola labsitu ibiddi dubartiidhaaf ijoolleedhaan ka'een dhaabbatu jedha duratti maatiin keenya yeroo mammaakanii. Kanaafuu dubartoonni keenya kan Arsiis kan Jimmaas naamusa labsa. Ilmaan dhiira dubartootatu gadi qabuu danda'a. Nama wal beekaniin dhiirota waan akkasii hojjetan lakki obboleessa koo wanni kun sirrii miti haraama rabbiin irraa nu gaafachuu danda'a jettanii warra cubbuu ta'uu isaa yoo isaa ibsitan namni kun irraa deebuu danda'a. Garuu akkas godhi itti cabsi itti bobeessi warri jettan no dubbii gandummaa dhiisa. Silaa odoo beektanii biyya ormaa kana keessatti wanni isin beekuu qabdan jechuudha. Oduu wanni isin beekuu qabdanii obbolaa walii taatanii kan jirtan nama ormaa keessadha kan jirtan alagaa keessadha obbolaa walii taatanii mataa keessanii waan akkanaa kana wal maddii dhaabattanii yoo beeloftan wal nyaachistanii yoo dhoobottan wal nyaachistanii akkas gochuutu isinitti irra salphata jedhee yaada malee ani osoo beektan osoo cubbuu ta'uu beektan osoo wanni kun irraa nama gaafachiisuu isaa beektan godhi namaan hin jedhina dhiisa abbo. Hindi akkamitti lubbuu balleessi jettuun akkamitti ilma dhiiraa gudeedi jettanii labsitan hindi safuudha bar kun ilmaan oromoo mee maalluun jedhu warri amaaraa koomantii waa'ee viidiyoo akkasii jallaalee unkaan amaaraa alhoonechim gaallaa naati jedhu እንደዚህ የምትል ጋላ ናት እንደዚህ የምታረጉ ጋሎች ናቸው ጋሎች እኮ ጠግባችሁ ኮመንቲ ጀለት ኢስነሺ ዲ ሀገነ ቪ ሜዲኑ ኑት ገማዲ በር ኦሮሞ ለማንት ወለጄሴ ወልነቃ ጅርቲ ጋላን ነው እንጀቻ ጅሩ ኑ አረብሳ ጅሩ በር ኑት ገማዳ ጅሩ ኢሳ ከላይ ሶፊኑ ጎዳን ጫላሙ ኩና ኑ ቢየ ኦሮማ ከሰት ጀቹ አሰኑ ቢየ ነማ ከሰት ቀተቀታሙ ሬባሙ ajjeefamu ilmi dhiiraa uleedhaan daffaramu akkamitti kun sanuu bar muka qaama isaatti dhiibaa jiranii bar garuu namni gara jabeenya akkasii eessa fidda namarraa dhalattaniis ishii qaama kee kana odoo amma akka tasaa odoo waa haamtu qottoo wayii yookiin millaaciin haamtu waan ta'e harka kee odoo si muree hagamsi dhukkuba isa muka itti dhiibdu isaati. Hin dhukkuba qaama isaati nafa fooni isaati dhukkuba jettee yaadde beektaa. Hindi atis nama foon uffate boru firdii akkasii waaqayyoon oolchee osoo hin bulchin nama akkasii godhusitti ejjechuu danda'a. Akkamitti ishii isin akkamitti waan akkasii kana gootarree obboleessa keessan irratti maaliif gochuu hin danda'e waan akkasii? Mee nutti himaa waan ani kana irraa arganna. Bu'aa kana nuu kaffalee mallaqa itti arganne. Itti fayyadamne hojjettani lubbuu namaatiin miti karaa mallaqa ittiin argatani dhuftanii odoo mazraa teessan keessa callistanii haada lagatu kan dalagatu hojiirra qabdanii hin dhiphisina sa'aatii kana poolisiin immoo jala gorti gaafa odeeffannoon akkanaa ga'e hin qabaatti gadi jetti warri hojiirra jirullee warri miskiinni waa'ee kanaa keessa harka hin qabnellee kan dalagatullee walitti qabamee gara hidhaa seerri suudii akka seera Itoophiyaatti miti suudii biratti qaldiin hin jirummoo. Kanaafuu miskiina hin dararina. Informationiin kun tasma miidiyaa irratti ni argama. Ni ilaalti poolisoonni. Shorxaan suudii TikTokii ni ilaalti. Keessattuu TikTokii gadi fageenyaan ilaalti. TikTokii Itoophiyaa sirriitti ilaalti. Maaliif ijoollee Itoophiyaa waan sharrii hojjetta waan sin beekaniif jechaadha. Kanaafuu itti yaada. Yoo isiniif mijjata ta'e wal gorsuudhaaf yaada. Malee
gochi akkasiin hojjetina. Kuni safuu guddaadha. Kuni waan waaqayyoon irraa jibbuudha. Akkamitti nuti waan akkasii raawwanna? Akkamitti obboleessa keenya irratti waan akkasii raawwanna meenu? Nuti ishii kana raawwannee nama ofiin jennee isa fillafiitii nama dhaabbanne deemna. Afaan kamiin dhuftee miidiyaa gastii banattee qaxaqqaxi karaa baatti qabsiisi akkas godhi cabsi. Akkamitti jettuun? Ishii afaan har'a jette kana sitti illee ni faradama bar. Isa godhetti si faradama sitti si faradama. Gaafa san isin lachuu walii wagana ta'uun hin jiru. Firdii waaqayyoo biratti eenyuyyuu wagana hin ta'u. Nama akkana godheen deemee tooyi badha warri jettani dogongorattaniittu. Odoo badii ta'uu beektan. Osoo wanni kun dogongora ta'uu beektan. Akkas gootanii kaatanii deemeen tooyi badha rabbi naa dhiisan kossoo bahin abdatina waan akkasii. Dogongoraa miti ka beektee gooteen tooyi badha akkana godheen tooyi badha warri jettan jechuudha. So waan akkana kanarraa wal gorsuu qabna irraa deebi'uu qabna. Dubbiin baay'atee fi harriitti fe'an jedha Oromoon yoo si fayyada ta'e jechuma gammaa dubbannetu si fayyada. Namni sodaa waaqayyoo qabu ni deebi'a gochuma xiqqoodhaan jechuudha wantoota akkasii kanarraa. Kanaafuu galatooma siniin jedha hordoftoota kiyya. Videoon kiyya akka baalariin isaa nama bira qaqqabu akka viidiyoo garaagaraa qabannee gara keessan dhufnu yoo barbaadan chaanela keenya like share gochuudhaan subscribe gochuudhaan hiriyoota keessaniif qooda gorsa akkas mi'aawu gorsa akkasitti nama hawwatu kan kana caalullee xiyyeeffannaadhaan jechuudha cuunfaa uummata keenya ni fayyada jennee qabannee dhufna. Kanaafuu nu jajjabeessa siniin jedha waan hordoftaniif galatooma horaa bulaa deemana stop gandummaa. Stop gandummaa ijoollee Arsiitii fi Jimaa jidduutti gandummaan haa dhaabbatu.